Dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni akkasuma hordoftoonni karaa chaanalii keenya kan Aafiyaa barnoota qormaata COC barattoota fayyaa akkasuma barattoota fayyaa kamiyyuu kan ilaallatu shaakala qormaata COC paartii yookaan kutaa kutaan qabannee kan isiniif dhiyaannu kutaa 16ffaa isaarra geenyeerra. Asumaan immoo chaanaliin keenya kan Aafiyaa maatii yookaan sabiskiraayibii 1000 horachuu isaa asumaan gammachuu keenya isiniif ibsuu barbaanna. Har'a paartii irraa keessatti qormaata babbareedaadha jedhamu kan barattoota fayyaatiif baay'ee mafayyadan qabannee deebii quubsaa wajjin isiniif dhiyaannee jirra. Itti dhiyaadha. Gaaffii tokkoffaa. The nurse is caring for a child who has Lyme disease and a child who has rheumatoid arthritis. What problem are they most likely to have in common? A. Joint pain. B. High fever. C. Risk for urinary tract infection. D. Risk for cardiac dysrhythmia. Gaaffiin kuni the nurse is caring for a child who has Lyme disease. Nursing gaafa care godhu a child who has daa'ima Lyme disease kan jedhamtu kan qabdu. Lyme disease jechuun insect bite. Ilbiisonni gargaraa ciniinsu wanta ilbiisni nama ciniineen wanta qaama keessa spread godhee gara hundumaatti faca'u yeroo baay'ee jointii miidhuudhaan kan beekamu Lyme disease kan nuti jennu and a child who has rheumatoid arthritis akkasuma daa'ima Lyme disease kana qabduu fi daa'ima rheumatoid arthritis kan nuti jennu inflammation of the joint kan nuti jennu naannoo jointii bakka itti lafeen lama itti wal argu joint kan nuti jennuun bakki suni gaafa inflamed ta'u rheumatoid arthritis jenna. Daa'ima Lyme disease fi rheumatoid arthritis qabdu narsiin gaafa care godhu what problem are they most likely to have in common? Rheumatoid arthritis fi Lyme disease wanta isaan commonii waliin qaban maalidha jedha. Mallattoo rheumatoid arthritis fi Lyme disease dhaan wal fakkeessu. Commonii waan mallattoo isaa waliin qaban kan ta'e isa kamii jedheedha kan inni gaaffiin kun gaafate. Kanaaf joint pain kan jennu is the correct answer is A. Joint pain jenna. Maayifi lamman isaaniiyyuu arthritis jechuun jalqabumayyuu inflammation of the jointidha. Jointiin gaafa inflamed ta'u arthritis jennaani rheumatoid arthritisdha. Lyme disease immoo akkasuma insect bite gaafa ilbiisonni garagaraa bite godhanii nama tokko ciniinanii naannoo dhukkubbiin naannoo jointiitti gaafa namatti dhagahamu akkasuma feverii garagaraa gaafa qabaatu Lyme disease jenna. Kanaaf rheumatoid arthritis fi Lyme disease mallattoon commoniin isaa waliin qaban hin jennaan joint pain ta'a jechuudha. The correct answer is joint pain. High feveriinis jira garuu Lyme disease irratti baay'ee commonii miti. Rheumatoid arthritis irratti garuu high feveriin jira. Risk for urinary tract infection waan walitti fiduun qabu. Cardiac dysrhythmias miti. Rheumatoid arthritis qaba garuu Lyme disease dysrhythmia hin qabu. Kanaaf isa kana wajjin isin deemu commonii mallattoon isaa waliin qaban kan isaa wal fakkeessu joint pain is the correct answer is A. Joint pain ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaan. Which of the following children would most likely be diagnosed with pituitary dwarfism? A. A 3 months old who weighs 21 pounds. B. A 4 years old child who is 41 inches tall. C. A 9 years old who has no permanent teeth. D. A 5 years old girl who has not begun to menstruate. Which of the following children would most likely be diagnosed with pituitary dwarfism? Pituitary dwarfism jechuun growth hormone insufficient of growth hormone jechuudha. Hormooniin guddina dhala namaa uumamaan qaama namaa keessatti jiru akka normaalii jiraachuu qabu gadi yoo ta'e insufficient gahaa yoo hin taane pituitary dwarfism jenna. Yookaan immoo namni tokko haala umrii isaatiif guddinni isaa gaafa wal madaaluu didu dwarfism jenna. Yeroo baay'ee dwarfismiin kun dheerina hojjaa daa'ima tokkoo fi umrii daa'ima tokko irratti kan ilaalamus ta'a. Wantuma bakka umrii daa'ima sanaa wajjin yeroo sanatti daa'imti tokko umrii kanatti kanarra gahuu qabdi jennee kan nuti yaadnu gadi gaafa isheen taatee argamtu dwarfism jennaani. Kanaaf filannoo asii gaditti dhiyaate kana keessaa pituitary dwarfism kan argisiisu isa kamidha jedha. Inni kun 3 months old who is weight is 21 pounds. Inni kun it is normalidha. Daa'imni
gaafa waggaa tokkoo fi ji'a tokko geessu 21 paawundiin gara kiiloo 10tti kan inni gad deebi'u. Kanaaf daa'imti kun noormaaliidha. Daa'imti tokko dhalattee ji'a ja'atti dachaa kiiloo ishee dabalti. Dhalattee ji'a tokkotti ji'a ja'atti jechuun gaafa dhalattu kiiloo 4 yoo taate gaafa ji'a ja'a geessu kiiloo 8 taati. Achi immoo gaafa waggaa tokko ji'a ja'a dabalatu ammas dabilii yoo dabalte gara 12 deemti. This normal range dha inni kuni. 4 years old who is 41 inches tall kan jennu dheerinni daa'ima waggaa 4 41 inches it is normalidha. A 9 years old who has no permanent teeth. It is the correct answer is C. Daa'imti waggaa 9 ammayyuu otoo waggaa 9 kan jiru ilkaan tokko hin biqilchine permanent teeth kan nuti jennuun kana hin biqilchine no permanent teeth jedha. Kanatu growth hormooniin dentition ishee dentitioniin daa'ima kana ammayyuu hin eegalle sababii ta'eef it is abnormal. Isa kanatu pituitary dwarfism dha. Daa'imti kun kan saaxilamte waggaa 9 geesse ammayyuu ilkaan biqilshiin jirti. Kanaaf isa correct answer is C jennaa jechuudha. 15 years old girl who has no begun to menstruate kan jennu daa'imti waggaa 15 kan ammayyuu menstruation ishee hin eegalin jedha. Garuu eegaluu qabdi inni kuni dwarfism pituitary dwarfism wajjin wal qabatu. Inni kuni waggaa 13 amma 15 gidduutti sababii ta'eef inni kun amma kanaatti miti. Inni kun it is the correct answer is C. 9 years old who has no permanent teeth jennaa jechuudha. Delayed dentation. Dentation jechuun dental. Dentation jechuun adeemsa ittiin ilkaan daa'imti tokko biqilchitu dentation kan nuti jennu. Delayed jechuun gaafa badu jechuudha. It's a sign of hypopituitarism or pituitary dwarfism. Hypo means below abnormal, below normal. Normally gad pituitariin gaafa ta'u pituitary dwarfism jenna due to lack of growth hormone. Hormooniin guddinaa daa'ima sana keessatti gaafa laak ta'u gaafa dhabamudha. Permanent teeth should begin to erupt around the age 5. Waggaa 5 kaateedha daa'imti tokko kan ilkaan ishee biqilchuu kan eegaluu qabdu. One 3 months old who begins 21 pounds within normal range. A 4 years old who is 41 inches tall is within the normal range. Menarche normally occurs between 10 half jechuun waggaa 11 jechuudha gara 11 and 1.5 years of age. This should be within normal limit. 15 half hamma 15 half gidduutti menstruation eegaluu qabdi. Amma daa'imti suni waggaa 15 irra jirti sababii ta'eef daa'ima waggaa 15 tu nootti lama gaafin daar filannoon daarra jiru 1.5 years old girl who has not begun to menstruate jedha. Kanaaf haafii wayii qabdi asii ammas 10 haafiidha hamma 15 haafii gidduutti menstruation arguu qabdiidha. Shamarri tokko kanaaf 15 irra jirti taana within normalidha. Otuu 15 haafii bira darbitee gara 16tti achi caayirti ta'ee it is not abnormal not begin menstruation jenna. Kanaaf the answer is C. A 9 years old who has no permanent teeth in hypopituitarism yookaan immoo pituitary dwarfism kan nuti jennu ta'a jechuudha. Isaan wal ilaallata jechuudha. Gaaffii sadaffaa. An elderly woman is admitted to the hospital with productive cough, progressive forgetfulness, inability to concentrate, and disinterest in her personal hygiene. What should be of the greatest priority as the nurse assess this client? A. Her progressive forgetfulness. B. Her inability to concentrate. C. Her disinterest in her personal hygiene. D. Her productive cough. Gaaffiin kun an elderly woman is dubartiin nama guddaa taate tokko elderly admitted to the hospital. Hospitaalatti admit taate. Hospitaalatti admit gaafa taatu with productive cough. Ufaajiidha kan isheen qabdu. Yeroo ittiin admit taatu kana productive cough hin jira. Progressive forgetfulness hin jira. Progressive forgetful irra deddeebiidhaan forgetfulness waa irraanfachuu. Inability to concentrate in tasgabbooftu in tajaajilaa naqdee and the disinterest in her personal hygiene haala qabannaa qulqullina qaama ishee irratti disinterest ofitti gammadduu miti disinterestidha. What should be of the greatest priority as the nurse assesses this client?
Narsiin gaafa haada kana assess godhu irra caalaatti kan inni dursa laachuufi qabu priority mallattoora asii olitti jiran different interest in personal hygiene, ability to concentrate, progressive forgetfulness, productive kaafii kana keessaa narsiin gaafa assessiin godhu isa kamirratti irra caalaadhaaf dursa laachuu qabaadha. Priority kan inni laachuufi qabu mallattoolee asii olii keessaa isa kamidha jedha. Kanaaf the answer is productive kaaf kun jennu kun it is a priority of the sign. Mallattoon dursi laatamuufi qabu productive kaafidha. Maaliif ABC dha yeroo hundumaa kan nuti ilaallu ABC airway breathing and circulation dhaaf wanti dursi isaaf dursi laatama. Kanaaf productive kaafiin airway wajjin wal qabatuufi kanaaf breathing haala kanalleeni abnormaalii ta'uu danda'a sababii ta'eefi productive kaafiif dursa laanne isaan kaan duubarraa address goonaa jechuudha. Kanaaf the answer is her productive calf. The answer is D ta'a jechuudha. Productive kaafii sana erga treat goonee booda gara mallattoolee warra kaanitti ceenaa. Kanaaf dursi kan laatamuufi qabu her productive calf ta'a. The answer is D. The highest priority has to be the productive calf. It should be signify problems that in this immediately treatment. Mallattoon kun yeroo sanatti yaala barbaada sababii ta'eefi productive calf sana treat gochuu qabnaadha. And should be addressed after the calf. Gaaffii arfaffaan when informed consent is obtained for surgery, who must explain the surgical procedure to the client? A. Physician. B. Nurse on the surgical unit. C. Anesthesiologist. D. Operating room nurse. When yeroo jechuudha informed consent gaafa dhukkubsataa mallatteessisiisan akkasuma maatii dhukkubsataa sanaa gaafa sarjarii kutaa opereeshinii galchuudhaaf gaafa informed consent gaafa waliigaltee mallatteessanii obtained for surgeryidhaaf jechuudha. Who must explain eenyutu explain ibsuufii qaba surgical procedure to the client. Dhukkubsataa sanaaf procedure raawwatamuufiif deemu kana eenyutu dhukkubsataadhaaf ibsuu qabaadha ogeessota naannoo san jiran keessaa. Kutaa opereeshinii keessa anesthesiologist jirti, nursiin jirti, physicianiin jira, hundumtuu jiru sababii ta'eefi isaan kana keessaa procedure wanta dhukkubsataa kanaaf hojjetamuuf deemu eenyutu dhukkubsataatti ibsuu qabaadha procedure sana. Kanaaf physicianidha jechuudha. It is responsibility of the physician about procedure of surgery. Kanaaf the answer is A ta'a jechuudha. Nurse on the surgical unit wantoota jiran narsiin qoqopheessuudha kana godhi jedhee wantuma dhukkubsataa fayyadu tokko tokkotti hima garuu about procedure of surgery waa'ee surgery sanaa garuu waa'ee procedure raawwatamuuf deemu sana jalqaba kan dhukkubsataa kanatti ibsuu qabu physician jechuudha. Isa abbaa surgical procedure sana raawwachuuf deemu jechuudha. Warri kaan anesthesiologist is waa'ee kanaa miti. Kanaaf the answer is physician ta'a jechuudha. Explaining the surgical procedure is the physician responsibility. The nurse teaches about deep breathing, like deep breathing, coughing, turning, gara positioning jijjiiruu fi pain management. Gaafa dhukkubsataatti dhukkubbiin dhaga'amu fa'aa painii sana manage gochuu fi faan itti gaafatamummaa narsiidha. Malee procedure sana narsiin dhukkubsataaf ibsuu hin qabu. And so on. Wantoota akkasiidha jechuudha. Gaaffii shanaffaan an adult is to have abdominal surgery this morning. Immediately pre-operatively the nurse must ensure that he is A. is comfortable, B. has an empty bowel, C. practice coughing, D. void. An adult is dargaggeessi tokko abdominal surgery karaa this morning. Have abdominal surgery this morning. Operation naannoo garaa isaatti kan raawwatamuuf ganama kana qaba. Dhukkubsataan kun ganama irraa kanii surgical operation raawwatamuuf jedhu. Kanaaf immediately yeroo sanatti pre-operatively utuu kutaa operation hin galin dura jechuudha. Pre jechuun before jechuudha. Before operating room, inter operation room
kutaa opereeshinii otuu hin galin duratti immediately yeroo sanatti the nurse must ensure wanti narsiin dhugoonfachuu qabu dhukkubsataan kun kanarra jiraachuu qaba jedhee wanti narsiin dhugoonfachuu qabu maalidha? Dhukkubsata isa comfortable dhukkubsataa kanatti tolaa jira kan jedhu no. Iti sana input bawoliin naannoo bawoliin isaa largii smooliinis impiti yookaan duwwaa ta'uusaa ishee gochuu qaba jedha. Inni caan immoo practice carvingii quba shaakalchiisuu jedha. Inni iddaan immoo void jedha. Fincaa urination kan nuti jennu this impiti urinary bladder kan nuti jennu it is immediately this is sure isa kana dhugoonfachuu qaba void. Dhukkubsataan kun fincaa yeroo moo hin fincoofne bawoliin isaa duwwaa billaaderiin isaa duwwaa ta'uu qaba. Kanaaf narsii yeroo kanatti void isaa ilaaluu qaba. Impiti bawoliin abdominal surgery dha qabatan inni neemaan gareedas bawoliin yeroo sanatti impiti ta'a. Kanaaf void maaliif namni tokko kutaa opereeshinii galataanaanii pure kan inni galu pure jechuun peroosii NPO kan nuti jennu dan peroos karaa afaanii wanti tokko isaaf laatamu sa'aatii 8 durseedha sababii ta'eef namni kun jalqabumayyuu bawoliin isaa impitiidha. Kanaaf void qofaa cheekii gochuu qabna jechuudha. Immediately yeroo sanatti namni kun fincaa yeroo moo hin fincoofne kan nuti jennu urinary catheterii galchinee urinary bladder isaa impiti gochuun immediately yeroo sanatti kan barbaachisu isa kanadha jechuudha. Kanaaf the answer is D void ta'a jechuudha. The keyword is immediately yeroo sanatti jechuudha. An enema can be given the evening before surgery to ensure an impeded bowel comfort is not the highest priority. Carving immediately pre-operatively is also not the highest priority. The client should go to surgery with an impeded bladder. Namni kun gaafa kutaa sarjikaalii galuuf deemu impeded bladderidhaan dhaquu qaba jechuudha. Gaaffii jaffaan the nurse is caring for a client who has just been admitted to the post anesthesia care unit. The client vomits. The nurse knows that the primary problem that can occur as a result of vomiting in the immediate post-operative period is which of the following? A. Electrolyte imbalance. B. Dehiscence. C. Aspiration. D. Wound contamination. The nurse is caring for a client who has just been admitted to the post-anesthesia care unit. Nursing gaafa dhukkubsataa caring godhu dhukkubsataa erga post anesthesia erga anesthesia irraa galee booda admit dhukkubsataa ta'e tokko gaafa caring laatuu fi the client is vomit dhukkubsataan kun vomit gochaa jira yookaan ol deebisaa jira. The nurse knows that the primary problem mallattoon primary problem jechuun rakkoon inni jalqabaa zaati kan occurs kan argame as a result of vomiting kun sababa maaliidha kan argame jedhee gaafa rakkoo kana qoratu in the immediate post operative period erga kutaa opereeshiniitii bahee booda namni kun maaliif vomitingiidhaaf saaxilame jedhee rakkoo jalqabaa gaafa ilaalu which of the following jedha. Electrolyte imbalance miti maaliif kuni result of vomiting long period of vomiting yoo namarra turtedha kan electrolyte imbalance dhufu namni kun sababa maaliitiif kan inni vomit godhaa jiru jennee gaafa qorannu aspiration dha. Namni kun fe'amee jiraachuu isaa kan inni argisiisu gaafa vomit godhu. Kanaaf naannoo aspiration gaafa vomit godhu dhukkubsataan kun aspiration dhaaf saaxilamuu danda'a. Achii ol gara stomach irraa contentiin ol dhufu gara airway galuu danda'a. Sababii ta'eef aspiration is a primary problem for the result of vomiting ta'a jechuudha. Jarri kan waliin yaadatu electrolyte imbalance vomiting nama tokko irra yoo ture electrolyteonni qaama keessa jiran sodium potassium kan jennu hundi isaanii imbalance ta'uu danda'u. Garuu primary problem for result of vomiting is aspiration jenna jechuudha. The answer is C ta'a jechuudha. The keyword is immediate aspiration is the primary problem associated with vomiting before the client is alert. Dhukkubsataan of hin barin dursee namni tokko yoo vomit godhe aspiration if saaxilamuu danda'a. Sababii ta'eef it is the result of vomiting. Electrolyte imbalance could occur as a result of prolonged vomiting. Vomiting sun yeroo dheeraa yoo nama tokko irra ture ta'e electrolyte imbalance ta'uu danda'a. Dehiscence might occur after violent vomiting jedha jechuudha. Gaaffii torbaffaan
A young man had an emergency appendectomy for ruptured appendix and is in the post-anesthesia care unit. A painless drain is in place. After he recovers from anesthesia, how should he be positioned? A. Right seams position. B. Dorsal. C. Trendelenburg position. D. Semi-setting position. A young man, dargaggeessi tokko anaan emergency appendectomy. Emergency appendectomy cutting removal is a procedure of cutting and removal of appendix kan nuti jennu appendectomy kan nuti jennu cutting of appendix jenna. Appendix kutanii baasan emergency for ruptured appendix. Appendix isaa sababii ruptured taateef jechuudha. Ruptured jechuun cabdee. Inni is in post anesthesia care unit. Namni kun erga appendectomy raawwatamee fi booda post anesthesia care unit gaafa galu erga anesthesiaan irraa galee booda kutaa anesthesia irra dhumaa gaafa galu a painless drain is in place. Painless drain jechuun wanti itti dhangala'aan itti drain ta'u keessa jira ammayyuu nama kana keessa. After he recovers from anesthesia, erga namni kun anesthesia irraa dandamatee booda how should he be positioned? Namni kun akkam positionii isa kamiin ciisuu qabaadha? Positionii kamitti kaa'amuu qabaadha? Namni kun erga appendectomy raawwatamee fi ka'ee booda utuu drain keessa jira. Painless drain kan nuti jennu wanti dhangala'aan itti dhangala'u keessa jira sababii ta'eef namni kun positionii kamiin ta'uu qabaadha kan jedhu. The answer is D. Semi-setting position. Namni kun akka nama taa'utti xiqqoo ishee hirkatee haala sanaan taa'uu qaba akka drainii sanaaf ta'uuf jechuudha. Kanaaf the answer is D. Trendelenburg hin jiru waan ta'u dorsaliin dusdaan ciisuun hin ta'u garantaanitti dhiiguu danda'a sababii ta'eef right seams position kan nuti jennus next answer. The answer is D. Semi-setting positioniidhaan namni kun ciisuu qaba taa'uu qaba jechuudha. Setting jechuun ciisuudha. Semi xiqqoo ishee gajjee akkasittiin positionii kanaan kaa'amuu qabaadha. The answer is D. Semi-setting ta'a jechuudha. Painless drainiitu keessa jira waan ta'eef. Gaaffiin shaakala qormaata COC paartii 16ffaan isaa kan qabannee isiniif dhiyaanne kanadha kan inni fakkaatu. Shaakalli qormaata COC paartiin 17ffaan akka daddafee isin qaqqabu immoo like, share akkasuma subscribe gochuudhaan maatii chaanalii keenya akka taatan ergaa keenya kan xumuraadha. Akkasuma immoo ergaa keenya kan xumuraa kan ta'u gaaffii keenya irratti haala shaakala qormaata COC nuti isiniif hojjennu irratti yaada keessan komentii jedhamu kaa'u akka hin irraanfanne guddaa galatooma.